Ati Hai. Siisi. maal taatee maaliif akkana fakkirta? Laa haadha tiyya hin fikkirre waama jireenya keenyaati firraati karaa hojii ka'e. Hedduu akkamitti si biraa ta'e moo namni tokko hin jiru. Homaa rakkoon qabu haadha tiyya gama karaa hojii naa deema. Jettee gaarii ba'ee Aywa gattee. aywa ka'e homaa miti ka'e karaa hojii haadha. Egaa ana jiruuti beektee akka ta'e amma si biraa deemuu fadhu. Laa homaa rakkoon qabu atis bultii qabda jireenyi keenya amma sumarraa beenu karaa hojii deema. Hayyee gaan gaan dhufuu du'aa godhiiti. Jaartiin isaas bira dhuftu. Aadiidha beenu deema. Ee waa takka yaaddee irraa waan jiru hundaa isitti himeeti deemaati. Ummaatii waa takka narraa yaaddeena. Homaa rakkoon qabu homaa tiyya deemna. Hayyee Nagayaan bahi nagayaan gali. hayyee ummaatii. Hayyee haadha tiyya nagayaan naa gali nagayaan naa gali. Waa takka narraa yaadina. Homaa yaadu haadha tiyya nagayaan gali. Ayyaa fatte. Amma deemee beeyte Eessa dhaquu deemte? dalagatti hin deema. Ummaa sun inni dhukkubaatti akkuma teessee yaaddoo jirti. Biratti achi deemee isiis bubbo bubbo arsiiti ishee shukkuun. Biraan dhaqa. Biraan dhaqa natti dhiisi. Natti dhiisi hin jenna natti dhiisi. Namaan itti dhaamu dhabeetiin nama dalagaa sana qalbii akkamiin irra jirti. Osoo man jiru ta'e nama biraa barbaadda namni hin jiraa miti. Ee amma deeme gaa ilaal ikkatti yemmuu itti bira naa ta'a yaa Umaan shakkiin umaan shakkiin. yaaddoo jirti. Umaan shakkiin ana ammaan bira dhaqa. Ayyee Rabbi nagaan si haa fidu. ayyee isinis du'aa godhi. Ummati ummati ummati. Dullatti akkamiin godhan? Dullattiin shukkuumuu dhufe waan haadha mana isaati. Mana kiyyaan dalagachuu qaba malee. Mee maalumaatu na shukkuumuu shukkuumee shukkuumu. Anaan beekaaf haa itti dhaqu ajjuuzaa kana. Isuma ofirraa gabbaaseetu maal isii akkaan godhu naan beekaan jedhe. Maal dhukkubaa miti janaan addunyaarraa isii galchaa tana. Tanuma akkami balaa rabbiin na fide si. Ajjuuzaa hunda zamana ammaa osoo rabbiin dabarse na dura. Hangaan ani hin jirre san gartee naa jabeessite. An takka mana dhufnaan maal gooti isii? Haa duutuu kaa. Rabbiin haa dabarsu tana nurraa. Mee biraan dhaqa. Maaliin shukkuu waan nuti manaan lafarra isii oofa kana. Seetiin deema. Homaan taane Maal fayyada homaan taate akkam akkam si dhukkubdi? Homaan taane lakkee fayyaadha. Na na shi dhukkubtu na fidi jettee naan dalayduu taati. Lakkee dalayduu tiyyaa miti ilmoo tiyya. Aan isaafin dalaguu dhufe malee isaafin mana kiyyaafin dalagachuu dhufe malee wayin si shukkuumuu dhufe. Tanuma akka rabbiin nu fidesi. Armaan si dhukkubaa miti ganaadhaan addunyaarraa si galchuu deemaati. Maal yaaddaate kanatti? Akkasitti si dhumattee bakka deemsaas akka inni itti dubbatte. Deemee nurraa asirraa. Maaliin godhuu qaba yoo isiilleen tana taate dhalootuma ammaan tanaati kana qaba. Mucuma kiyya laaleetiin irra dabruu qaba. Kanuma akkamidha? Maaliin si shukkuuma miti balaa balaa. Amma manatti hin galu ummaatii duri arku malee. Yaanni sii dalagaa hona dhorkeeti. Hayyee ummaatii nagaan na eegde. Nagaya haadha tiyya. Yaaboo yaanni kee jirtu hin jiru itti. Akkami fayyaan? Nagaya nagaya ummaa. Wallaahi. Nagaya. Taa'e taa'e. Nagaan na eegdeemi. Nagaya ummaa taa'e. Akkami yaanni? Fayya fayya taa'e. Jaartiin si ergeetti dhufte? Dhuftee na laaltee deemte na shukkuumte. Wallaahi. Laa kijibaa miti. Dhugaa kiyya. Eegaa yoo kanan fadhu naan taane maali? Aadiidha dhiise na shukkuumtee deemte. Ee oggusuma bira naa deemin jeeni oggusuma dhufteemi? Hoggaasuma dhufte. Ayyee amma rakkoon qabu. Zabaanni zabaan hin beekamne silaa dura mana kee geesse hoggaa hojiirraa dhuftu hunda. Maali ummaatii ayyoon sin agarre barre wayi. Aadiidha tara takka mana geeyi deebii beenu. Ayyaa jette Ee mana kee naa geeyi beenu mana geeyi. geetiin dhufaa. Aya. Ee. Dhiiroo anaan akkana jettee deemte isaanoo maaluma jechuu jira iba. Ayyee fataa. Ee faami kee dhufteen? Akkami? Nagaa maashaan. Taa'i gaa. Ummaa bira dhayite? Dhaqee ammaan tanaan ol seenee huba. Dhuga bira dhayite? Hay maaliif hin bira dhaqin ati nan amantu ammaan tanaan bira dhaqee biraa dhufee barummaa wayii. Ummaan akkumaan dhiisee biraa deemee jirtii bar. Alakki ummaa ammaan tanaan dhaqee miila hunda shukume ammaan tanaan biraa ol seenee bar. Ammaan biraa ol seene. Ee ammaan tanaan biraa ol seenee sii biraa. Hin agartu manneen akkuma itti biraa deemtee jira bar. Ummaa biraan taa'u jiran gareefu. Dhaqee ummaa bara akkuma ati yaaddi yaadaa fi miti anis. Waan ati gootu hunda akkan godhuuf hin beektu. Anis akkasumatti yaadaa bar. Du'a amantiin irraa qabdu. Niin qaba. Bakka akkasumatti wallaahi maal ta'e hunda godheefii jira. Ammaan tanaan isii biraa ol seenee. Hayyee keetiin ammoo ummaa laalaatti. Achumaaniin anis dalagaa deema. Naa biratti achi deebi'i. Biratti achi deebi'a. Dirqama laaluun kan ishee deemte dhaqe ammaa. Eegaa laal irraan turin jechuu kiyyaa. Irraan tura ammaan tanaan bira dhaqa. Hayyee. Ayyaa deema. Ummaa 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 jira. Ummaa ummaa. Nama haadha jalaa hin bahin akkamiin godhaan kana? Takkaatu daqiiqaa tokkofillee taa'ee na wajjin hin haasa'u. An akka inni na bohaarsuun fedhaa miti. Dullatuma tana asirraa galchuudha addunyaarra. Akkanaaf inni wajjin bashannana jechuudha jiruu bareedduu wajjin jiraan. Dullattuma tanaan nu harrime jiruu ta'e hunda. Aftana isiinaaf akkaan isii. Hayyee ummaa. Akkana yaadhati. Nagaan naa. Ayya. Nagaya ummi. Ta'i. Akkamiiti? Wallahi nagaya yaadhati. Hayyee ummaa tiyya. Amma diba yoo si dhukkami silaa miilli si dhukkubamu. Ana dhukkubo. An dhukkubo warra alhamdulillah fayya. An dalagaan turu natti haftu taayitiin si shukkuma amma. Laa ummaa tiyya na shukkuumini dalagaa nuu deemu ummaa fayyaan qaba alhamdulillah. Fayyaa irra alhamdulillah. Fayyite? Ayya. Bar waa sin amanuuf hin jaa. Laa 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 deemnaa siin jee. Waan jiru hundaa itti hime ummaa biratti as deebiin jeeni. Haayee naan jette. Amma keetii yeroo anis naggeessiti keetiin deebi'ee rufaati. Tole tole beenu naa amma. Yoo xiqqoo si jajjabaate naa dawwaliyaa. Sifin bilbila naa si bilbila. Dalagaa irraa hafeetiin dalagaa. Laa dalagaa irraa nafin fayyaan qaba nama jiraa kana. Ayyaa ummaatii nagaan si bira dhiisee. Ayyee ummaatii nagaan naa bahi nagaan naa gali. Ayyee nagaatti. Ayyee. Ayyaa nagaan. Deeme gaa waan hundaa itti meetiin jira. Ayyaa. Nagaan naa ta'a. Deema atummaan nagaan. Ayyaa nagaan naa ta'a. Nagaan bahi ilma kiyya nagaan gali. Ayyee ayyee. Yaa Rabbii kiyya isaan kiyya jee isiidhaan tiyyaa miti jechuun hin taatu. Inninis kiyyuma isiinis tiyyuma. Yaa Rabbi naa qaceelchi kaa isiin akkana taate jeetti himuun narraan eegamu. Yaa Rabbi walii naa qaceelchi naa qaceelchi naa dhiisi. Keetiin bira dhaqamee ammaan tana gaa'e. Dhaqee dhaqee jee kunoo kute. Keetiin sii dhaqaaf akkanaaf inni boqonnaa wajji fudhannee akka jiruu bareedduu jiraannus naaf godha. Hayya ammaan tana yoo maal barbaaddu akkam akkam si ta'uu feeta akkam akkam si godhu feeta. Lakki ummaa tiyya akka akkana gootu hin barbaadu ati ilmoo tiyya isa maaliif akkana na goota? Ilmoon ta'e dhabamaa taatu ilmoo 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 maala ilmoo ta'e miti bara. Ati ilmoo tiyyaa miti. Ilmoo ta'e miti ana. Ani ilmoo tiyyattiin si Ati beeku. na dura maal jedhanii miti hangana ati an mucaa keetti hin dhufin mucaa kee qabde. Garuu ammaan tana jiruu teenya keessaa ba'uu qabda maaliif akkanatti nu wanni gootu? Sa'aat daqiiqaa takka illee yeroo na wajjin fudhatee na wajjin gammachuu hin qabu. Ummaa ta'e ummaa ta'e jee numa fiiga. Ummaa isaa awwaalamtu kana. Suma kanaatu jiruu teenya balleessu jiraawu. Ati addunyaa kana daruurii dirqama dhabama ta'uu qabda bara. Maaliif shukkumaa miti ati shukkumaa miti. Haya, tatanaa oliitu yoo na gooti mucaa kiyya jechaafuu waan hin jiru hin qabu. Haa taatu. Suma tanaa'uu rabbi si qaceelchee ta'anaa fi nama hundallee aalii beektu rabbi si haa godhu. Na birallee kuttee gosallee beektu rabbi si haa godhu. Ansillee na baaru rabbi si haa qajeelchu. Laata aalii fi gosa beektu rabbi si haa godhu. Rabbumaan si kadhadhaa rabbi si haa qajeelchu. Maaliif shukkumaa miti ati shukkumaa miti. Ani ijumaan isaan laaluunis si laala. Rabbi si haa qajeelchu tanumaan siidhaan irra deddeebi'e. Miciyoo taatu kana na gooti. Mucaa kiyyaa cinqame mee akkamaa godhu. Yaa Rabbi falafiti. Hayyee ummaatii. Haa ummi nagaan si eegee haadhati. Nagaan deebi. Fayyaa ummaati. Taa'e taa'e. Akkami miilli? Nagaa ummaa fayyaadha. Ati as dhufte? Dhuftee amma na biraa baate na bira turte na shukkuumaa ooltee ta'aaf deebaate. Hayyee. Du'a akkami immoo? Wayyaa dhalaa wayyaa. Egaa yoo si dhukkubu jiraate natti himi mana hafimaatiin si ofaati. Laa maatii yaa'anii si cinquun barbaadu fayyaadha. Ayyaa isin mee bee deebi'aati. Haya Gamas geessin as deebi'a. haya haya. Jaataa. Homaa biyyoon tun hin taane immoo. Homaa dirquu telefoona laayiti. Fatea. Sakami akka ummaatti jiru kun bu'aa qabdu Bara ammaan tanaan biraa qabdee ammaan tanaan xiqqoo dura biraa qabdee. Akkaan ayyaatu kun ayyaatu waan jirtu immoo maali? Ay maaliif hin yaadne moo ati nan amantu? Seena mana ummaatti jiru kun keessa telefoona laayiti. Ummaan ta'e ummaan yaami. Tana beeka. Wanti meemma na dhukkubee jiru jettanii jechuun taate. Hayyee kottu. Mee si dhukkubiti. Hayyuu maas jabeesse? Laa maatii yaa natti hin jabeessu. Eh? Natti hin jabeessu. Nagoomaan ciisa. Akkamitti kana si dhukkube immoo durus ciibse. Reef maan tana wayyaan jirtu. Amma na Way dhukkube. ummaati ya rabbi sirraa dhaabume maaluma. Dirqama haakima oofuu qabnaa baruma maal taate hoo. Homaa miti homaa miti. Si wal'aanoo shakinnuu sii jira ilmaan keessa sii jira. Haya. Maata akka shakin. Hayyee ummaati jammaa wanni inni godhuu qabu bakka dalagaa dhaqee hayyama gaafadhee dhufee haakima guddaa si geessuudha. San dirqama ba. Eh Homaa hanga miti homaa irratti naaf hin narra. eh ati ammoo bira taasisuu shukkuumi haa. Osoo kara dhukkubee beekamee nama biraa kaa itti jabeessa. Deemnurraa akkas shukkuun feeteeti. Silaana shukkuun feetee yaaddaati. Deemnurraa silaana shukkuun waan. Rabbummaa si haa qajeelchu yaayyoo. Qajeeltuu marsiisuta qajeelchanii jaarsaa jaartii iddoo dhaabbattu. Takkaa jaarsi kiyya gatta'een wajjin gamana deemee nurra kaseetan tanuu akkami. Sirba kiyyoon hin dhageeffadharra naan caalu. Ay ay achuusaa duute akkam. Waa akkana nu dhiifte kunoo gara jireenya bareedaa nu wajjin jiraanne akkana kunoo. Duute maal hin dubbattu gartanii ardhuma naa tolte kunoo gara duute maal haakima geessaa miti akkana nu dhiifte laa isiin gara. Bakka akkasi dhumattee fi beekadhu akkasi kunoo laal. Sirba gana namaaf isaa wali beensiin jee katakkaa boqonnaa na hojii fudhatin jiruu isaa gammachuu hojii jiraachuu ta'e. Allah! Allah bismillahirrahmanirrahim. Isin teessee harakaata gootii. Haakima maaliin geessaa miti? Ati kalaas kuti. Uumamaa kun taane waatu. Hin taane. Hin taane. Kuti wal. Hayi. Ummaan tiyya narra caccabteeti. Ummaa. An duree yeroo beekamiyyoon ture akka isin ta'ummaa tiyyaa tana hin qabne akkanumatti keessatti argee. Hayi. Ummaayi. Maal taatee?